abaluu san abaluu san jannata keeysatti inni ollaa kiyya tahuu naa gammachiisi je'iitii naatti dubbadhu jeen rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Gurbaa san inni jannata keeysatti ollaa kiyyaa salaamtaa irratti naa qara'i jannata keeysatti ollaa kiyya tahuu itti naa himii je'een. Imaamtichi ajaa'iba du'e. Imaamtichi waggaa meeqa namaan salaatu jiru, waggaa meeqa salfii duraa dhaabbatee fuula rabbii dhaabbatee rabbitti booyaa jiru, carraa guddaa gurbaan kun arkate hin arkanne duba. Wayta kana duba gartee imaamtichi hanga gurbaan dhufuu nu eege. Guyyaa itti dhufu gizee dhufe salaatanii gizee salaatarraa bahan lafatti qabe duba. Aboo, manaama ajaa'ibaa tokkoon sii himaa je'een. Hayyee, maalii jennaan, aboo halkan edanaa rasuula rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam manaamaan arkee jeen duba sallallahu alayhi wasallam. Duboho rasuulli manaamaan na dhufee atiin akkaan siin ja'u amaanaa dhaamsa na bira kaayyate. Atiin kun jannata keeysatti ollaa kiyyaa ja'iitii itti naa himinaan je'eeti kunooti manaamniin ani arke kana. Ammoo hujuma akkam daleeydee ati jannata keeysatti ollaa nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam tahuu mudatte? Takkittuma tana naa himi jeen. Waan biraa sirraan barbaadu, hujii akkam hojjatteeti ati jannata keeysatti sadarkaa guddaa kan bar jannata keessa jannatumaa seenuun sadarkaa guddaa, sadarkaan kanaa olii jannata keessatti ollaa nabiyyii Muhammad tahuu sallallahu alayhi wasallam, wanti ati sadarkaa guddaa kana itti arkatte maali? Maaluma hojjatte naa himi, hojii saniin hojjadhaa jeen. Wallaahi yaa sheekha keenya, an hojiin hojjadhe takka illee hin qabu jee. Dide gurbaan. Aboo, maqaa rabbii guddaatiin si qabe, rabbiiniin si qabaa, naa himtu malee jeen duba. Hogguu kana duba gartee waan isaa fi haadha mana isaa jidduutti tahame kana himeef. Imaamtichi duba gartee ajaa'ibatu du'e duba. Yaa kan obboleettii tee baastee asirra saaxilu jirtu. Yaa kan duba gartee intalti takka gizee dogongora hojjatte feesbuuka irra baastee duba gartee isii arrabsuudhaaf halkanii guyyaa fiidu. Yaa kan badii namaa jala deemeetuma badii namaa qoqqotu. Maal qaba ati yoo nama sattarte? Laal, gurbaan kun intala tana sattaruu qofaan jannata keeysatti sadarkaa inni arkate qofa laal. Nabiin keeysan sallallahu alayhi wasallam maal ja'a? Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal aakhira. Yaa Allah, namni nama islaamaa tokko sattare, namni nama islaamaa tokko eeybii isaa duba gartee dhooyse, namni nama islaamaa tokko badii isaa duba gartee irraa shaffane, rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa fi aakhiraa keeysatti isa sattaraa je. Ati namuma fedhe ilma namaa kana sattarraan, wallaahi rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si sattaru malee hin taane duba. Ati ilma namaati. Gaafuma ilma namaa taatee garaa haadhateetii keessaa gabbaatu dogongorri sirratti barreeffame duba. Ilma namaa tahee ka dogongororraa walaba ta'e takka illee nu hin jiru. Nahnu lasnaa macsuumiin. Nuti tiifamoo miti duba. Ambiyuma rabbii qoftiidha warreen rabbi subhaanahu wa ta'ala isaan tiise malee, ilmi namaa abba fedhe beekaa haa ta'u, sheeka haa ta'u, shariifa haa ta'u, bareedaa haa ta'u, fokkaata haa ta'u, dooktara haa ta'u, waan fedhe ni dogongora. Moo irra caalaan namaa ka dogongora isaa sanirraa deebi'e. Akkasumatti irra caalaan namaa ka dogongora walii odeessuu dhiisee wal sattare duba. Maal ja'a nabiin sallallahu alayhi wasallam hadiisa keessatti dubbate? Yaa warra nama jala deemee naamusa namaa qoqqotu. Yaa warra nama jala deemee eeybii namaa tana baasuuf halkanii guyyaa tattaafatu. Yaa warra namuma jala dalagee akkamittiin abaluu kana saaxilaa je'ee duba gartee halkanii guyyaa mala nama baasu. Aboo, uf eeggadhaahii je'e duba nabiin sallallahu alayhi wasallam. Gaafa rabbiin achii isin saaxiluu jalqabe osoo deeraa mana keessanii keessatti dhokottanillee duba gartee jalaa hin baatanii jedhe. Kanaaf duba gartee obboleeyyan kee kan islaama, obboleettii tiyya tan islaamaa, wal sattaruun sadarkaa guddaa qabdi. Wal dhoysuun sadarkaa guddaa qabdi. Waliif irra dabruun sadarkaa guddaa qabdi. Ati yoo arra obboleessa kee tokko sattarte, takkaa yoo obboleeytii tee takka sattarte, Rabbiilleen subhaanahu wa ta'aalaa si sattara. Maaliif atis gaafa badii hojjettu dhufa, gaafa dogongortu dhufa, gaafa mucucaattu dhufa duba. Gaafa mucucaattu san Rabbiin akka si sattaru yoo barbaadde, akka Rabbiin ija namaatii fi afaan namaa kana sirraa meessu yoo barbaadde, atiis gizee nama badii namaa arkite yoo dandeesse gorsi kophatti. Yoo dadhabde callisii deem sattari Rabbii jecha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si sattaraa. Seenaa bareedduu tana duba gartee isniin gahuufiin as bahe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadha. Warra wal sattaru Rabbi nu haa taasisu. Warra duba gartee waliif irra dabru Rabbi nu haa taasisu.